Akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kanaan boqonnaa lammaffaa jalqabnaa. Viidiyoo kana keessatti maalummaa poozishinii fi qaxxaamuraa fakkeenyotaan dabaluun ni ilaalla. Maatii chaanaalii kanaa warroonni hin ta'in chaanaalii kana sabskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii kanaa akka taatan isin gaafadha. Warroonni komentii naaf kennaa jirtanis hedduu galatooma. Komentiiwwan hamilee naaf ta'an hedduu argaa jira waan ta'eef jechuudha. Namoonni viidiyoon koo isin hin gammachiisnes yoo jiraattan waan sirraa'uu qabu yookiin ammoo yaada keessan akka naaf barreessitan kabajaan isin gaafadha. Unit 2 boqonnaa 2 Uniformly Accelerated Motion sochii guula ol fakkaataa. Introduction Seensa. In grade 9 you have learned that uniform motion occurs when an object moves at steady speed in a straight line. Kutaa saglaffaa keessatti sochii wal fakkaataan kan uumamu yookiin mul'atu yoo qaamni socho'aa jiru saffisa dhaabbataa ta'een daandii sirrii irra socho'aa jiraate ta'uu isaa barattanii jirtu. Kana jechuun sochiin wanta tokko turtii yeroowwan walqixa ta'an keessatti fageenya walqixa ta'een ittiin adeemu sochii wal fakkaataa jedhama. Qaamni tokko turtii yeroo walqixa ta'e keessatti fageenya walqixa ta'een yoo kan socho'u ta'e qaamichi sochiin isaa sochii wal fakkaataadha. Haala sochii jijjiirama hin qabneen socho'aa jira jechuudha. Fakkeenyaaf konkolaataan tokko daandii sirrii irra sekondii tokko keessatti meetira 200, sekondii 2 keessatti meetira 400, sekondii 3 keessatti meetira 600 akkasumas sekondii 4 keessatti meetira 800 yoo kan deemu taate tokko sekondii keessatti meetira 200 deemaa jira jechuudha. Kanaaf saffisni fageenya deemame irra yeroo itti fudhateedha. Fageenyi jalqaba irratti deemame meetira 200 yeroon itti fudhate sekondii 1 jechuudha. Kanaaf saffisni inni jalqabaa fageenyi deemame meetira 200 sekondii 1f yoo irree meetir per sekondii 200 argannaa jechuudha. Saffisni qaamichaa meetir per sekondii 200 sekondii 2 booda qaamichi meetira 400 deeme. Kanaaf meetira 400 sekondii 2f yoo irree meetir per sekondii 200 argannaa. Haaluma saniin sekondii 3 booda qaamichi meetira 600 deemee jechuudha. Meetira 600 3f yoo irree meetir per sekondii 200 argannaa jechuudha. Haaluma saniin sekondii 4 booda qaamichi meetira 800 socho'ee jechuudha. Meetira 800 sekondii 4f si'a hirru meetir per sekondii 200 argannaa jechuudha. Kanaaf saffisni qaamichaa yookiin wanta socho'aa jiru kanaa dhaabbataadha jechuudha. Dhaabbataadha. Sekondiitti meetira 200 deema. 200 meetir per sekondiidha jechuudha. Giraafii isaa haala kanaan kaasuu dandeenya. Isa kana argannaa jechuudha. Dhundhula qajeelaa ta'e argannaa jechuudha. Isloobii bifa kanaa qabu arganna. Dhundhula bifa kanaa qabu argannaa jechuudha. Giraafii kanarraa kan hubannu ariitiin qaamichi ittiin socho'aa jiru dhaabbataadha. Dhundhulli bifa kanaan yoo jiraate isloobiin straight line yoo kan ta'u taate ariitiin qaamichaa dhaabbataa ta'uu argisiisa jechuudha. Kanaaf qaamichi sochii wal fakkaataadhaan socho'aa jira. Ariitii dhaabbataa ta'een ariitii wal fakkaataa ta'een socho'aa jira waan ta'eef qaamichi sochii wal fakkaataadhaan socho'aa jira jechuudha. Most moving objects however do not display uniform motion. Qaamoleen socho'an hedduun isaanii sochii wal fakkaataa ta'een hin socho'an. Any change in an object's speed or direction or both means that its motion is not uniform. Jijjiiramni saffisaa yookiin kallattii yookiin immoo saffisaa fi kallattii qaama socho'aa jiru qaamichi sochii wal fakkaataan socho'aa jiraachuu dhabuu agarsiisa. Kanaaf jijjiiramni saffisaa yookiin kallattii yoo jiraate qaamichi haala sochii wal fakkaataa ta'een socho'aa hin jiru jechuudha. Qaamni haala sochii isaa keessatti jijjiirama saffisaa yookiin kallattii yookiin immoo lamaanuu taasisu sochii wal fakkaataan socho'aa hin jiru. This non-uniform motion or changing velocity is called accelerated motion. Sochiin sochii wal fakkaataa hin qabne kun yookiin jijjiirama ariitii qabu kun sochii guula'e jedhama. Sochii wal fakkaataa hin qabne kana yookiin jijjiirama ariitii qabu kana sochii guula'e jennee waamuu dandeenya jechuudha. Hammi ariitii fi kallattiin isaa yookiin lamaanuu yemmuu jijjiiraman
wanti socho'aa jiru sun guula'eera jenna. Guulli safara jijjiirama ariitii yeroo yuunitii tokko yookiin sekondii tokko keessatti taasifamedha. Car ride in a city at rush hour during which the car must speed up, slow down and turn corners is an obvious example of accelerated motion. Konkolaataan si'a magaalaa keessa deemu yeroo muddamu ariitii isaa dabaluun, hir'isuun yookiin naanna'uun sochiin taasisu fakkeenya sochii guulaati. In this unit, you will learn about uniformly accelerated motion. Boqonnaa kana keessatti waa'ee sochii guula wal fakkaataa ni barattu. Section 2.1 Position and Displacement. Mata duree boqonnaa lammaffaa mata duree tokkoffaa Position bakka yookiin iddoo fi Displacement qaxxaamura. Position bakka wanti tokko itti argamu. The most important idea when studying motion is you have to know where you are. Wanti si'a waa'ee sochii qo'annu baay'ee barbaachisaa fi ati beekuu qabdu bakka yookiin ammoo iddoo itti argamtudha. The word position describes your location, where you are. Jechi position yookiin iddoo jedhu iddoo yookiin ammoo bakka argama keetii argisiisa. Iddoo ati itti argamtu mul'isa. However, saying that you are here is meaningless, and you have to specify your position relative to a known reference point. Haa ta'u malee ati as jirta jechuun qofti hiika kennuu hin danda'u. Hiika hin qabu. Kanaaf iddoo yookiin bakka itti argamtu birqama qaama beekamaa ta'e reference point jedhamuun ibsuu qabda. Kanaaf iddoo argama keenyaa birqama qaama beekamaa ta'een reference point jedhamuun ibsuu qabnaa jechuudha. For example, fakkeenyaaf, if you are 2 meters from the doorway inside your classroom, then your reference point is the doorway. Fakkeenyaaf, balbala daree barnootaa irraa meetira 2 gara keessaatti yoo argamte sadhaatni yookiin ammoo wanti ati iddoo itti argamtu wal bira qabdee ilaalte balbala. Balballi sadhaata yookiin ammoo reference frameidha jechuudha. Fakkeenyaaf, ati daree keessa iddoo kana teettee jirtaa jennuuti. Balballi daree barnootaa isa kana. Balbala daree barnootaa irraa meetira 2 irratti gara keessaatti argamtaa jechuudha. Bifa kanaan inni kun reference point, doorway. Balballi kun reference pointidha. Sadhaataa jechuudha. Iddoo taa'umsa keetii kana yookiin bakka jirtu kana kan ittiin ibsutu balbala kana irratti hundooyteetii jechuudha. Kanaaf inni kun reference point or doorway. Balbala kanaa jechuudha. Reference pointiin kenna. Kanaaf balballi sadhaata. Sadhaatni iddoo argama wanta tokko ibsuudhaaf waan beekamaa ta'e kan itti fayyadamnuudha jechuudha. Kanaaf iddoo argama keetii kana ibsuu yoo barbaadde balbala kanaan wal bira qabdeetiin laaluu dandeetta jechuudha. Balbala kanarraa gara keessaatti meetira 2 irratti yoo kan argamtu taate balballi kun reference pointidha. Sadhaata keetii jechuudha. Iddoo kan kee iddoo itti argamtu balbala kanaan wal bira qabdee ibsite. Balbala kanarratti hundooyteetiin ibsite jechuudha. Kanaaf reference pointiin doorwayidha. Balbala kanaa jechuudha. Balbala kanarraa meetira 2 garamitti argamtaa gara keessaatti. Kanaaf kallattii wajjin ibsine kallattiin gara keessaati. Hammi ammootu meetira 2 jechuudha. Maaliif wal bira qabnee mul'isnee reference pointiin kenna yookiin sadhaatni kenna balbalaa jechuudha. Doorway. Balbalarra gara keessaatti meetira 2 irratti argamtaa jechuudha. Bifa sanaan kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf balballi sadhaata yookiin ammoo reference frame kenna jechuudha. This defines your position inside the classroom. Inni kun iddoon ati itti argamtu daree keessa ta'uu ibsa. Note that you need a reference point, the doorway, and a direction inside to define your location. Wanti ati hubachuu qabdu iddoo yookiin bakka itti argamtu ibsuudhaaf sadhaata yookiin ammoo reference frame balbalaa fi kallattii gara keessaa kan jedhu si barbaachisaa jechuudha. Kanaaf iddoo argama keetii ibsuudhaaf waa lama si barbaachisa. Inni jalqabaa sadhaata yookiin reference frame.
iddoo argama keetii bakka irraa kaatee ibsitu si barbaachisa, sadhaata si barbaachisaa jechuudha. Gama kaaniin ammootu kallattii si barbaachisa. Bakka sadhaata sanirraa ati itti argamtu kallattii kamitti akka ta'e ibsuu qabdaa jechuudha. Kanaaf iddoo argama wanta tokko waa lama fayyadamnee ibsina. Innis reference frameidha. Sadhaataa fi akkasumas ammootu kallattiidha, directionidha jechuudha. Isaan kanniin lamaanitti fayyadamnee positionii ibsinaa jechuudha. Kanaaf iddoo argama wanta tokkoo ibsuudhaaf sadhaata yookiin reference frame fi kallattii nu barbaachisa. A frame of reference or reference frame is a reference point which serves as the origin for coordinate system. Frame of reference yookiin ammoo reference frame kan jennuun sadhaata sirna coordinateii keessatti akka iddoo ka'umsaa yookiin hundeetti tajaajiludha. Sirna coordinateii keessatti sadhaata hundee yookiin ammoo originitti fayyadamnee ibsinaa jechuudha. Kana jechuun yeroo coordinateii gargaaramuun iddoo argama wanta tokkoo ibsinu originii coordinateii yookiin hundee coordinateii akka sadhaataatti itti gargaaramna. Iddoo argama wanta tokkoo originii coordinateii waliin wal bira qabuun ibsinaa jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun originiidha. Origin hundee coordinateii kanaatii jechuudha. Origin waan coordinateii kanarratti argamu, waan sistema coordinateii kanarratti argamu kan ibsunu originii kanarraa ka'uudhaani. Originii kanarraa garamitti akka argamu ibsuudhaani jechuudha. Kanaaf originiin kun yookiin bakki hundee coordinateii kun akka sadhaataatti nu gargaaraa jechuudha. Frame of reference yookiin ammoo reference frameidha jechuudha. Originiin yookiin hundeen coordinateii kun sadhaata. Asirraa ka'uudhaan qaama tokko kallattiin inni itti argamu hagam fagaatee akka argamu kan ibsu asirraa kaaneeti jechuudha. Kanaaf originiin sadhaata. Fakkeenyaaf tuqaan aan asitti argamaa jechuudha. Hundee coordinateii isa kana. Origin or frame of reference. Hundee coordinateii kanarraa kallattii kanatti meetira 4 irratti argamaa jechuudha. Kallattii aksiisii pozitiivii xaarratti meetira 4 irratti argamaa jechuudha. Kanaaf qubeen A kun hundee coordinateii yookiin originii irraa gara aksiisii pozitiivii xaatti meetira 4 irratti argamaa jechuudha. Asitti argama. Inni kun originiin kun yookiin ammoo frame of reference. Inni kun originiin kun akka sadhaataatti nu gargaaraa jechuudha. Frame of referenceidha. Iddoo argama wanta tokko isa kan irratti origin irratti hundooyneetiniin ibsinaa jechuudha. Asirraa wanti tokko yookiin pointiin kun kallattii kamitti akka argamu ibsaa waan jirruuf inni kun originidha yookiin ammoo sadhaata kennaa jechuudha. Originiin coordinate kana frame of reference sadhaata ta'aa jechuudha. The coordinate system can be up or down, inside or outside, left or right. Sirni coordinateii gara olii, gara gadii, gara keessaa, gara alaa, gara bitaa yookiin ammoo gara mirgaa ta'uu danda'a. Sirna coordinateii keessatti qaamni tokko gara olii kallattii kanarratti, gara gadii kallattii kanaan, gara bitaa kallattii kanaan akkasumas ammoo gara mirgaatitti argamuu danda'a. Sirna coordinateii keessatti wanti tokko gara oliititti argamuu ni danda'a. Gara oliititti argamuu ni danda'a. Akkasumas gara gadiititti argamuu ni danda'a. Gama harka bitaatitti gara bitaatitti argamuu ni danda'a. Yookiin ammoo gama harka mirgaatitti argamuu ni danda'a jechuudha. Yookiin sirni coordinateii kennaa 3D yoo ta'e 3 dimensional coordinate yoo ta'e Cartesian coordinate yoo kan ta'u taate qaamni tokko gara oliititti argamuu ni danda'a. Yookiin ammoo gara gadiititti argamuu ni danda'a. Akkasumas gama harka bitaatitti argamuu ni danda'a. Gama harka mirgaatitti argamuu ni danda'a. Gara keessaatiin gamanatti argamuu ni danda'a. Gama duubaatittis argamuu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana yoo fudhanne pointiin paan iddoo kana jirti jechuudha. Inni kun aksisii xaati. Inni kun ammoo aksisii yaadha. Inni kun aksisii zaadha jechuudha. Cartesian coordinateidha jechuudha. Kanaaf pointiin kun iddoo kanatti argamaa jechuudha. Jidduu kanatti gara keessaatiin gamanaan gama daawwatan
jiruun gamanaan argamuu ni danda'a yookiin ammoo gama duubaatiinis argamuu ni danda'a jechuudha. For example, a boy is standing inside a train pulling out of a station. Fakkeenyaaf mucaan tokko baabura buufata irraa ka'uun deemaa jiru keessa dhaabatee jira. You are standing on the ground watching the train moving from left to right. Ati immoo bakkee lafa irra dhaabbachuudhaan si'a baaburichi gama harka bitaa irraa gara kallattii harka mirgaatitti socho'aa jiru ilaalaa jirta. To you it looks as if the boy is moving from left to right. Siif akka waan mucaan baabura keessa dhaabataa jiru sun bitaa irraa gara kallattii mirgaatitti socho'aa jiru sitti fakkaachuudhaan sitti mul'ata. However, the boy is at rest relative to the train. Garuu mucaan birqaba baaburichaatiin boqonnaarra jira. Birqaba qaama biraatiin boqonnaarra jiraachuu dhabuu danda'a jechuudha. Garuu birqaba baaburichaatiin boqonnaarra jira. A position is a measurement of a location with reference to an origin. Positioning safara bakka wanti tokko itti argamu sadhaataan ibsuuti. Positions can therefore be negative or positive. Kanaaf positioning negative yookiin positive ta'uu danda'a. The symbol S is used to indicate position. Qubeensaan iddoo bu'ee positioniiti. Qubeensaan position ibsuudhaaf fayyada. Position or S has a units of length, for example, centimeter, meter or kilometer. Positioning unity dheerinaa seentimeetira, meetira yookiin ammoo kiiloomeetiraan safarama. Kanaaf positioning unity dheerinaa seentimeetira, meetira yookiin ammoo kiiloomeetira qabaa jechuudha. Depending on what reference point you choose, you can say that the school is 300 meters from Kamal's house. Sadhaata filattee irratti hundaa'uudhaan manni barnootaa mana Kamaal irraa meetira 300 fagaatee argama jechuun ibsuu ni dandeetta. Inni kun mana Kamaal yoo ta'e, inni kun ammootu mana barumsaati. School mana barumsaati. Kun ammoo Kamal's house. Kamal's house mana Kamaalii jechuudha. Mana Kamaalii fi mana barumsaa jidduu fageenyi jiru meetira 300 jechuudha. Manni barumsaa mana Kamaalirraa meetira 300 irratti argama. Manni barumsaa inni kun mana Kamaalirraa meetira 300 irratti argama jechuudha. Kanaaf manni Kamaal akka iddoo ka'umsaatitti, akka iddoo ka'umsaa iddoo safara keenya irraa safarru, safara keenya irraa raawwannuudha jechuudha. Asirraa kaaneetiin manni barumsaa kallattii kanatti argamaa jechuudha. Kanaaf manni Kamaal akka sadhaataatti yookiin originitti fudhatamaa jechuudha. Manni Kamaal akka sadhaataatti yookiin ammoo originitti fudhatamaa jechuudha. Iddoo argama mana barumsaa mana Kamaal irraa ka'uun ibsinee jechuudha. Kanaaf manni Kamaal inni kun akka sadhaataatti yookiin ammoo originitti nu gargaaraa jechuudha. Displacement qaxxaamura. You know that distance is the total length of the path taken in going from the initial position S0 to the final position S. Fageenyi dheerina dimshaashaa bakka ka'umsaa irraa ka'uun hanga bakka ga'umsaatti karaa jiruudha. Karaa deemuuf filatameedha jechuudha. Distance is scalar. Fageenyi kaldhabeedha. Kallattii malee ibsama. Hamma qofaan ibsamaa jechuudha. Unitii fi lakkoofsaan ibsama. Hamma qofaan ibsama. But the difference between the initial and the final position vector of a body is called its displacement. Garuu garaagarummaan bakka ka'umsaa fi bakka ga'umsaa jidduu jiru qaxxaamura jedhama. Garaagarummaan bakka ka'umsaa initial positionii fi akkasumas bakka ga'umsaa final positionii jidduu jiru displacement qaxxaamura jedhama jechuudha. Basically, displacement is the shortest distance between the two positions and has a certain direction. Qaxxaamurri karaa gabaabaa qabxiilee lama jidduu jiruu fi kallattii murtaa'aa ta'e qabudha. Thus, displacement is a vector quantity. Qaxxaamurri qaama fiizikaalaa kalqabee ta'edha. Qaxxaamurri kalqabeedha. In figure 2.1, distance is the length of dashed line, while displacement is the straight line distance from the starting point
to the end point. Fageenyi sarara tuqaa-tuqaadhaan agarsiifame. Isa kana yoo ta'u, qaxxaamurri immoo karaa qajeelaa iddoo ka'umsaatirraa hanga iddoo ga'umsaa jiru kanaadha jechuudha. If the initial position S0 from which an object moves to a second position S in a particular frame of reference, then the displacement delta S can be written as sadhaata yookiin birqaba beekamaa ta'een yoo iddoon ka'umsaa S0tiin bakka wanti socho'aa jiru irraa ka'uu fi iddoon ga'umsaa S'in bakka ga'umsaa ta'e qaxxaamurri bifa kanaan kennama. The change of position delta S or displacement is equal to final position minus initial position. Delta S is equal to S minus S0. Displacement is equal to final position minus initial position. Delta S in yookiin qaxxaamurri walqixa tahaa positionii xumuraa hir'isu positionii jalqabaa ta'a jechuudha. In order to answer exercise 2.1, consider the motion of an object moving along a straight path. Deebii gilgaala lama tuqaa tokkoo deebisuudhaaf mee wanta daandii qajeelaa yookiin ammoo sirrii irra deemaa jiru haa ilaallu. Exercise 2.1 says, suppose you sitting on the chair and watching TV. Could this be an example of displacement or position? The object starts its journey from O, which is treated as its reference point as shown in the figure 2.2. Wantichi imala isaa iddoo O iddoo akka sadhaataatti yookiin ammoo akka iddoo ka'umsaatti fudhannurraa akkuma fakkii lama tuqaa lama irratti mul'atuun jalqabe. Bifa kanaan qaamichi sochii isaa iddoo O irraa iddoo akka sadhaataatti yookiin ammoo akka reference frame'itti fudhatamurraa sochii isaa jalqabee jechuudha. Let A, B and C represents the position of the object at different instances. Mee A, B fi C'aan bakka yookiin iddoo qaamni kun yeroo adda addaatti itti argamu bakka bu'aa haa jennu. For motion of the object from O to A, the distance covered is 60 km and the magnitude of displacement is also 60 km. Sochii qaamichi O irraa hanga A taasiseef fageenyi jidduu O fi A jiru kiiloomeetira 60. Akkasumas hammi qaxxaamuraas kiiloomeetira 60 jechuudha. Kallattii straight line yookiin ammoo daandii sirrii irra socho'e waan ta'eef qaamichi fageenyi O irraa hanga A jiru si'a qaamichi O irraa ka'eetiniin A ga'u fageenyi jidduu kana jiru kiiloomeetira 60. Akkasumas qaxxaamurris kiiloomeetira 60 jechuudha. Straight line irra deemaa waan jiruuf jechuudha. Kallattii murtaa'aa ta'e waan qabuuf qaxxaamurris kiiloomeetira 60 akkasumas ammoo distaansiin fageenyis kiiloomeetira 60 jechuudha. During its motion from O to A and back to B, the distance covered is 60 km plus 25 km, which is equal to 85 km. Well, the magnitude of displacement is 60 km minus 25 km, which is equal to 35 km. Si'a qaamichi O irraa ka'ee A ga'ee booda gara B'tti kallattii kanatti deebi'utti fageenyi deemame kiiloomeetira 60 eda'u kiiloomeetira 25 jechuudha. O irraa hanga A kan jiru kiiloomeetira 60 yoo ta'u, A irraa hanga B kan jiru kiiloomeetira 25 jechuudha. Kanaaf waliigalaan fageenyi deemame O irraa ka'ee hanga A kiiloomeetira 60 eda'u, A irraa ka'ee hanga B kiiloomeetira 25 walitti kiiloomeetira 85 ta'a jechuudha. Qaxxaamurri qaamichaa garuu kiiloomeetira 60 hir'isu kiiloomeetira 25 ta'a jechuudha. Kiiloomeetira 35 ta'a. Kanaaf qaamichi O irraa ka'eetiniin hanga A bira gahutti kiiloomeetira 60 deema. A irraa ka'ee duubatti gara B'tti si'a deebi'u kiiloomeetira 25 duubatti deebi'ee jechuudha. Walumaa galatti qaamichi fageenyi inni deeme O irraa haga A kiiloomeetira 60, A irraa hanga B kiiloomeetira 25 jechuudha.
60 eda'u 25 85 ta'a jechuudha. Kanaaf qaamichi fageenya kiiloomeetira 85 deemee jechuudha. Garuu qaxxaamurri isaa kiiloomeetira 35 irraa hanga A deemee kiiloomeetira 60 irraa duubatti deebi'ee hanga B kiiloomeetira 25 duubatti deebi'ee jechuudha. Kanaaf kiiloomeetira 60 irraa kiiloomeetira 25 hir'isnee 35 argannaa jechuudha. Kana jechuun qaamichi iddoo ka'umsaa O irraa kallattii kanarratti kiiloomeetira 35 irratti argamaa jechuudha. Kanaaf kiiloomeetira 35 kun displacement qaxxaamuraa jechuudha. Thus, the magnitude of displacement 35 km is not equal to the path length 85 km. Kanaaf hammi qaxxaamuraa kiiloomeetira 35 hamma fageenya kiiloomeetira 85 waliin wal qixaa miti. Further, you will notice that the magnitude of the displacement for a course of motion may be 0, but the corresponding distance covered is not 0. Sochii haala kanaatiif qaxxaamurri 0 ta'uu ni danda'a. Garuu fageenyi 0 ta'uu hin danda'u jechuudha. If you consider the object to travel back to O, the final position coincides with the initial position, and therefore the displacement is 0. However, the distance covered in this journey is 0 to A plus A to 0, 60 km plus 60 km, which is equal to 120 km. Yoo si'a qaamichi gara O'tti deebi'uun iddoon yookiin bakki xumuraa iddoo jalqabaa waliin wal irra kore qaxxaamurri 0 ta'a. Kana jechuun qaamichi asirraa jalqabuudhaan hanga E'titti deemee ture. E irra erga ga'ee booda gara duubaatti deebi'uudhaan O'tti deebi'aa jechuudha. Kanaaf iddoon yookiin bakki jalqabaatii fi bakki ga'umsaa iddoon xumuraa walirra koree jechuudha. Haala kanaan si'a walirra koru qaxxaamurri 0 ta'a jechuudha. Garuu fageenyi imala kana keessatti deemame O irraa hanga A, O irraa hanga A eda'uu A irraa hanga O'tii jechuudha. Kanaaf kiiloomeetira 120 jechuudha. O irraa hanga E kiiloomeetira 60 eda'uu A irraa hanga O kiiloomeetira 60 kiiloomeetira 120 jechuudha. Kanaaf fageenyi qaamichi imale kiiloomeetira 120 jechuudha. Garuu qaxxaamurri qaamichaa 0dha. Maaliif iddoon ka'umsa isaa iddoo kana, iddoon ka'umsa isaas asumaa jechuudha. Asirraa ka'eetiniin E bira ga'ee E irraa duubatti deebi'ee O'tti deebi'ee jechuudha. Bakkuma jalqabaatitti deebi'e. Kanaaf garaagarummaan iddoo waan hin jirreef, garaagarummaan positionii waan hin jirreef qaamichi displacement yookiin ammoo the change of position hin qabu jechuudha. Qaxxaamura hin qabu jechuudha. Qaxxaamurri isaa 0 ta'a jechuudha. Thus, the two different physical quantities, distance and the displacement, are used to describe the overall motion of an object and to locate its final position with reference to its initial position at a given time. Kanaaf qaamoleen fiizikalaa garaagaraa kunniin fageenyaa fi qaxxaamurri haala sochii wantootaa ibsuuf fayyadu. Akkasumas iddoo ka'umsaa sadhaata sochii qaamichaa taasisuun bakka ga'umsaa agarsiisuuf ni fayyadu. Iddoo ka'umsaa akka sadhaata sochii qaamichaatti fayyadamuudhaan iddoo ga'umsa qaamichaa agarsiisuuf ni fayyadu jechuudha. Key concepts yaada ijoo. Any measurement like position, distance and displacement must be made with respect to a reference frame. Safarri kamuu kan akka bakkaa yookiin iddoo fageenyaa fi qaxxaamuraa kan taasifamu birqaba sadhaataatiin. Safarri kamuu kan akka bakkaa yookiin iddoo yookiin positionii fageenyaa fi qaxxaamuraa kan taasifamu birqaba sadhaataatiin yookiin ammoo birqaba teessoo wanta biraatiin. A frame of reference is a reference point combined with a set of directions. Sadhaatni birqaba kallattii wajjin ibsamudha. Example 2.1 fakkeenya 2.1. A person walks 70 meters east and then 30 meters west. Find the displacement. Namichi meetira 70 gara bahaatti ergasii meetira 30 gara dhiyaatti deeme.
qaxxaamura shallagi. Solution furmaata. The displacement of a person walking 70 meters to the east and then turning around and walking back west a distance of 30 meters as shown in figure 2.3 is qaxxaamurri namichaa meetira 70 gara bahaatti akkasumas ergasanii meetira 30 gara dhihaatti deebi'uun taasise fakkii kanarratti agarsiifamee jira jechuudha. Namichi jalqaba asirraa ka'uudhaan kallattii kanatti gara bahaatitti meetira 70 deemee jechuudha. Ergasanii gara duubaatitti deebi'uudhaan gara dhihaatitti meetira 30 deemee jechuudha. Kanaaf qaxxaamurri isaa meeqa jedha? Qaxxaamura isaa shallaynaa jechuudha. The change of s is equal to s minus s naught. 70 meter minus 30 meter. Qaxxaamurri walqixa taha s hir'isu s nootiidha jechuudha. 70 meetira irraa 30 meetira hir'isuudhaan kenna. Qaamichi kallattii kanatti deemee ergasanii kallattii kanatti qaamichi kallattii kanaan meetira 70 deemee ergasanii duubatti deebi'ee jechuudha. Meetira 30 duubatti deebi'e. Kanaaf qaxxaamura fageenya iddoo ka'umsaatii fi iddoo ga'umsaa bakka kana jidduu jiru argachuudhaaf walirraa hir'isnaa jechuudha. Inni sun displacement ta'a jechuudha. Kanaaf fageenyi qaamichi deeme hanga asii meetira 70 hir'isu duubatti deebi'ee waan ta'eef jechuudha. Meetira 30 irraa hir'ifnaa jechuudha. Kanaaf hanga iddoo kanaa fageenyi asirraa ka'ee hanga iddoo kanaa jiru meetira 40 jechuudha. Inni kun displacement jedhama. Qaxxaamura jedhama jechuudha. Fageenyi namichi deeme garuu kallattii kanaan hanga asii meetira 70 eegisanii duubatti deebi'ee meetira 30 deemee jechuudha. Kanaaf walumaa galatti qaamichi meetira 100 deeme. Meetira 70 kallattii kanatti garuu meetira 30 70 fi 30 100 ta'a jechuudha. Kanaaf fageenyi qaamichi deeme meetira 100 yoo ta'u qaxxaamurri isaa garuu meetira 40 jechuudha. Qaxxaamurri qaamichaa iddoo ka'umsaatirraa hanga iddoo ga'umsaa fageenya jirudha jechuudha. The change of s is equal to 40 meter east. Qaxxaamurri meetira 40 gara bahaatitti jechuudha. Kallattii bahaatitti. Qaamichi iddoo ka'umsaatirraa gara bahaatitti meetira 40 irratti argamaa jechuudha. The displacement is only 40 meter. Since the person is now only 40 meter from the starting point, but the total distance is 100 meter. Qaxxaamurri meetira 40 qofa. Sababa namichi iddoo ka'umsaa irraa hanga iddoo ga'umsaatti meetira 40 qofa irratti argamuufi jechuudha. Kanaaf qaamichi yookiin namichi iddoo ka'umsaatirraa bakki inni gahe meetira 40 irratti argamaa jechaadha. Garuu fageenyi dimshaashaa meetira 100. Fageenyi qaamichi deeme dimshaashumaan meetira 100 jechuudha.